Khasaaratu. Namtichi tokko gabricha tokko gurgure. Odeeysi hogga bitachuu deemu. Maali haalli isaa jeen. Wallaahi ni hojjetalleedha. Jabaadha. Hujii isaa ni kabaja. Ammoo amala tokko qabaa jedhe. Maali amalli inni qabu jennaan, amalli inni qabu ni kijibaa jeen. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Amala tokko qabaa ni kijiba. Ni kijibaa ee. Marree atuu naa himte ni kijibaadha. Tana firraayin eegaa umaatii miti jee irraa bite. Yoggaa mana galche inni amma kijiba eegale. Kijiba san namni waan bare hin dhiisu beek. Ji'a jalallee geessi. Namni waan bare hin dhiisu. Harki hanna bare hamuranii sosso'aa jedhan uummanni keenya harki hanna bare. Odoo murtee asii gal lafa buufteewu hamurame sanii sosso'aa jedhe hanna bare. Hamurame sosso'aa jedhanii bara bara Oromootti illee haasoo itti bara yaa. Amma waggaa gale jaarsaa jaartii kana adda diiguu fedhe amma warruma isa bitate kana. Jaartiidhaan maal jaani? Jaarsi kee koon sirratti fuudhuu deemaa jaatu. Mee maaltu keessa naqe mee namticha kana? Kijibaan naqe namni waan akkanaa bare gad taa'uu hin danda'u yoo hiite illee hin danda'u. Sirra fuudhuuf deemaa ja'aani tun. Jaarsan ammoo jaartiin teetuun si ajjeesuu deemtii jeen isaan. Aboo deem kijiba duraanuu namtichi naa hime kijibaadhaati jeen. Namtichi naa himee jira namtichi mee firee gurguru. Namtichi dhugan si bituu naa hime ni kijibda ati deem gama dalagaa teetii jeen. Jaartiin maal jeen ofirraa dawaa wayiitiin sihrii wayiitti sii goosisa areeda isaa murii fidii jeen aree hogga inni rafe. Amma eegi dubbiin tun ta'umaaf teessii beekitu. Areeda isaa murii fidii jeen jaartiidhaan. Kijibaa kanaa jaa beeku. Jaartii yoggaa galgala jaarsi rafee huur gara hirribaa dabre ablee fudhattee areeda mura jettee asiin akkana itti as gaatu jirti. Kanuma ija hogga akkana jiru ablee ofirratti arga. Harka qabe. Ahaa aboo namtichi an kijibaa jee ari'e. Edaa dhuga baanaa jee jechuudha. Dubbiin gaa wal seentee bultiin diigamtee jaartii nama qaluu deemtu eenyutu jaartii wajji ta'a ganaare manni sun diigamee adda faca'ee duuba. Gartee hammeenya kijibaa. Amalli kijibaa tokko namaaf gahaadha kijibaa ta'uun duuba. Waa jaharraa ka duraa hoggaa haasoytan dhugaa dubbadhaa hangarumatti bira dabra kana. Kalamaanii wa oofuu idhaa wa'adtum baay'ilama hogga seentan baay'ilama guutaa duuba. Akhlaaqa beeki. Baay'ilama guutuun amala ummata Islaamaati. Wa awfuu bi'ahdillaahi idhaa caahadtum walaa tanqudu al-aymaana ba'da tawkiidihaa. Baay'ilama hin furin. Baay'ilama guutuun teenya hin seenin. Baay'ilama seente immoo guuti. Wa kaana saadiqa al-wa'di. Wa kaana cinda rabbihi mardiyyaa. Saadiqa al-wa'di jee anbiyaa isaa Ismaa'il saadiqa al-wa'di jee yaame. Namni tokko baay'ilama isaa godhee jira sharhiin Qur'aanaa kun garii wayi namaa babbareecha. Namni tokko baay'ilama naa godheefi odoo baay'ilama isaa san eegutti dhaabbataa bulee oolee jedhan xiqqoo malee. Baay'ilamni keenya namni afaan itti nu qabatu wallaaleet akka nu godhu wallaalee yoo sa'aa 4tti nu barbaade sa'aa 2tti koottaa jedha duuba. Amma akkas hin taane yaa habashaa qaxaroo wanni jedhanis numa hin jirtu. Hin dhaalin waan akkanaa. Hin dhaalin hadaraa. Akkana hin turre nuti. Jayni huqqate abbaan fakkaatu jedhan duuba. Hogguma mudhii hiikkannee gad naqannee nama hunda wajji wal fakkaanne irra kijibaa namaa taanee irra nama baay'ilama diigu taane duuba. Saahiba kiyya tokko jira magaalaa Anaasii moo maal jedhanii waan akka saaxinaa fi kursii fi kabataa fi warra kana tottolchu san maal jedhanii maqaan? Anaasii. Anaasii ta'e saahibni kiyya dur kitaaba wajji qara'an. Magaalaa takka Anaasaa ta'e Anaasii ta'e magaalaa Dirre Dhawaa. Oduma deddeemnu wal agarree ganamuu ittiin gora. Dur darasummaa wajji turre. Ittiin goreen dubbisa. Kabata dullacha kana hunda beerri biratti guure garii ni haaroyomsaa garii ni tolchaa kana dalaga duuba. Namittiin musliman ta'in takka dhufte duuba. Maaliifi waan kiyya naa tolchuu oolte jette. Guyyaa akkanaa kottuu fudhadhu naan jenne maaliif kijibda? Namni islaamaa ni kijibaa jette duuba. Mee dubbii tana qajalloo laali duuba. Maaliif na sobda islaamni ni sobaahi jetteen duuba. Ni rifadhe an duuba. An asumaan taa'u jiraa beeku. Hedduun rifadhee beeku. Akka nama tokkotti na dhagayame duuba. Islaamnin kijibutti nu beekaa ture namni dur. Amma immoo buufaa taane. Ee miskiina wallahi. Baay'ilama yogga seentan guutaa baay'ilamni amma jaarsi tokko Ibrooniin ni jedhanii biyya Austraaliyaa jaa Milboorni guyyaa dhaqe biyya kana keessatti haasawni kun beekamaadha. Ibrooniin ni kun maal jeen ummataan ummata keenya guyyumatti himan malee sa'aatti hin himanii jeen. Silaa sa'aan kabaju maal gootaa sa'aatti himte guyyaa arba'aa baay'ilama qabnuma jettaan jeen. Gara kanaafi maal gootaa sa'aa himta sa'aa silaan kabaju nama keenya guyyumatti himan malee sa'aatti hin himan jee yerootti hin himan jee. Guyyaa arba'aa baay'ilama akkanaa qabna. Khalaas. Arba'aa kanatti teessituma eeggatu akka galgalatti. Gara kanaafi. Sheekh Muhammad Asaboot sheekha keenya Dirre Dhawaa kan jiru kijee Afrikaan kun aalamni xixiqqaan kun jee. Baay'ilama irratti dhufuu hin danda'u akka waan mokkorameeti jee duuba. Yoo waa dura dhufee lola, yoo waa sa'a dabarsee dhufa jee duuba. Baay'ilama san eegee dhufuu hin danda'u jee. Yoo waa dura bu'ee dhufe, maal akka nu gootan hanga namaan beekni as taa'u jira. Maal jechuu keessanii an dalagaa na hiisiftanii dura dhufee beeki, baay'ilama dura dhufe. Takkaa dura dhufee lola, takka ammoo booda dhufa malee Afrikaan kun saa'umarra dhufuu hin danda'u jee shee asoo. Shee asoo ammallee ni jira, Rabbi umrii haa dheeressu. Yaa ijoollee ta'e, nama boochisa malee namallee kofalchiisuu beeka. Baay'ilamni nu harkaa zeeroo ta'ee ammoo baay'ilamni daqiiqaa 5n haa lakkaawamu beeka. Namni tokko ka baay'ilama walii qabdan daqiiqaan 5 kunnaan kute namtichi sun duuba. Hoggan olii gad deemuun arga duuba akkaataa baay'ilamaa duuba. Daqiiqaa 5 dabarraan kute namtichi. Li'anna hin jiru wanni sun. Daqiiqaa 5 jechuun nama biratti gati waan laafaadhaami. Kunoo bara daqiiqaa kun 20 dabarsee maali waa ta'e 20 dabarsee jechuudhaami. Daqiiqaan 5 nama bira qaali. Namni bilaashii daqiiqaa sii taa'u hin jiru. Baay'ilama guutuun shari'aa Islaamaati. Baay'ilama diiguun munaafiqummaadha. Baay'ilama diiguun haala nama Rabbitti amaneetii miti. Namni hoggaa baay'ilama seenu diigu munaafiqa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mee isinitti illee ulfaatinii akhlaaqa bareedaa Islaamaati. Rabbiin karaa kana nu haa qajeelchu. Warra kijibu wajji kijibnee, warra nama sobu wajji sobnee, warra shawwadu wajji shawwannee, waan bareedaa silaa nama itti as fiduu qabnu lafa dhiifnee nama jala deemnee amma hoggaanaan haasawu haa ta'u malee numa ulfaata isinitti annuman beeka duuba. Naman hamatinaa jee sheetitti kitaaba himee himee himee, naman hamatuun haraama jee daliila lafa guute duuba. Tokko as keessa taa'asa, sheekh, duuba maaluma haasoyinaa jee. Egaa akka dubbiin akka isin jettan kana taate maaluma haasoyinaa jee. Haasawni bar namuma kaasuudha bar, haasawni namni qabeeku bar. Yaa obboleessa, wanni haasawan waan jiruuf jireenya keetii, waan maatii teetii fi hawaasa keetii, waan duniyaa tana si fayyadu yoo waan akhiraa tee si fayyadu haasoyta duuba. Sheekha, maaluma haasoynaa jagaa, eega nama namatinaa jettan maaluma haasoynaa jee duuba. Li'annoo haasoyni hin jiru jechuu ta'e duuba. Hamatee Rabbi hama nutti hin godhini jee bar, inumaa dura akkatti waa lafa kaayee bar, ati hamallee Rabbi nutti hin godhini, abaluun kun bara akkanaa jaa duuba, booda akka waan kaffaaraa kafalee duruu. Ee miskiina, wallaa akkatti taphataa jirru bar, tapha ajaa'ibaa taphataa jirra duuba. Dura muqaddimaa godhee ta'e, Rabbiin hamallee nurraan godhini bar, abaluun kun akkana jee jaa. Akka waan jechi dura dabre kun kaffaaraa ta'ee duru warraa dhoorkee jechuudha duuba. Hedduu taphannee duuba. Laysa bi amaaniyyikum wala amaaniyyi ahlil kitaab. Man ya'mal suu'an yujza bihi. Akka isin amma abjuu abjooytan kanallee miti. Akka warri isin dura abjaawee waan hin taane kajeelullee miti. Dubbiin hujiidha. Namni badii dalage ni kafalama, ni adabama jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akka isin uf sobdan kanaa miti jedhu. Baay'ilama guutaa jee duuba. Meeqa? Lamaami? Maali ka lammaffaa sun? Baay'ilama yoggaa seentan guutaa jechuudha. Sadaffaan, wa'adduu iza atumintum. Hoggaa amaanamtanii waan tokko, amaanaa wahii isin bira kaayame, amaanaa san galchaa duuba. Addil amaanata ilaa man i'tamanak, Nabi akkana jedhan. Amaanaa nama si amaneen gayi, galchi nama si amaneetti. Nama si ganellee hin ganin jedhu. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahlihaa. Guyyaa sahaabaan fatii Makkaa, biyya Makkaa tana cabse, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka seene, qulfii Ka'abaadhaa warra Usmaan binu Xalahaa jedhanii, warra qulfiin Ka'abaa tun harka isaanii jirtuu jira duuba. Ka'abaa, qulfiin Ka'abaa bantu tan isaantu harka isaanii teesse. Kana sahaabaan kun hoggaa Ka'abaa seenan jaarsan harka micciiranii qulfii irraa fuudhanii kana jedhaniin duuba. Kana hogganaa ree waraana ganda seene gaa inni uummanni sun ni Islaama malee waan ati gaafattu jira. Kanaa Ka'abaa eegaa jedhanii irraa fuudhanii amma eegi jedhanii jaarsa qaban duuba. Daqiiquma muraasatti aayaanni kun bu'e duuba. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahliha. Irraa fuutanii akka geessan akka fedhilee, namtichi kun amaanaadha, wardiyyaa mana kanaati, qulfiin isa harka jirti, amaanaa sana abbat deebisaa jedhu. Hogganni Nabitti himate aayaanni kun bu'e duuba. Addi al-amaanata ilaa man i'tamanaka, nama si amane amaanaa gahiin, amaanaa Rabbii firraa eegi, salaata, soomana, zakaa, hajjii, naamusa bareedaa, diin bareedaa, amaanaa Rabbii. Amaanaa sii fi nama jidduu jirtu. Waan namni wal jirjiiru, walirraa ergifatu, wal bira kaayatu, amaanaa san firraa eegi. Guyyaa qiyaamaa yoggaa siraax kaayame, duyda jahannam gubbaa siraax kaayame, karaan namni hundi irra dabru. Karaa kana gamaa gamana hokkoo akkanaatu jira jedhan. Siraax kun ufiifuu waan qal'aadha. Akkasuma immoo hokkoo takka ta baatee ta sibiila gamaa gamanaan dhaabbattuu jira. Hokkoon tun maqaan siidha, takka rahimummaadha, takka amaanaadha. Eenyu eeguu achi dhaabbatti bakka hamtuu san, keellaa hamaa san? Amaanaanis nama amaanaa balleeyse eeydi. Achuma hokkoon sun qabee ibidda gad kuchiisa. Nama rahimummaa cabsee akka malee godhes kanaa qaba.